Wallahi. Ahmad Alex, dhiifama, obboleettii koo karaa biiroo keetiin fiduu kan ture naan fidin hin barbaadu. Akkas akkas. Galatoomi, obboleessa keenya. Mubaarak, galatoomi, ulfaadhu. Akkas dhugaatti mura laalefi. Uummata keenya dhaggeeffadhaa sitti hima. Tokkoffaa nama 400,000. Namni kun baabaan kun dhaggeeffadhaa sitti hima. Dhaggeeffadhaa. Abiyyi warra amansiisan, Abiyyi warra keessan dhaggeeffadhaa. Ami, Abdi, Abdi, ergaa qoy. wayii, ergaa Waa'ee wayii. dhimma mootummaa dubbachuun nama Dhagee, ergaa wayii Mubaarak suufiin Ahmadiinii fi geessiis jedhee sitti misilaa. Lamni irraa ibsa ta'u. Mute irraa kaase kum nagar. Abdi hin qaqqabne, wallahi qeen fuune ammallee. Ami, wallahi si xootaa wayii si ergeera. Maaf irraa qayyartan uffata kana immoo erga deengada torbee ga'eera erga irratti arguu jalqabne. Irra tuut. Ammallee. Suufii si ergeera dhugaa. Kunoo mube kenni koo uffate. Samiraa wajjin bakkee jira, hin beekannis ayyaana. Samiraa wajjin bakkee jira. Muudii maaliin qabadhu, kunoo gaafadhu, kunoo si bukkee jira. Laamee, laamee, uummata keenya dhaggeeffadhaa sitti hima. Dhaggeeffadhaa. Tamoo. Abdi, Abdi waliin qabatee jechuudha. Alaikum salaam wa rahmatullah. Prank yelle. Abdi, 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 dhaggeeffadhutti hima. Illee Teessoo sana irraa torban tokko bayyaa teessa. Torban tokko irraa ijoolleen keenya teessoo bareedaa jijjiiraa fi Abdiidhaaf mutaan bareedaa balamaa ta'eef algaa isaa qopheessaa fi warri biyya keessaa jechuudha. Teessuma sana tolchaa fi Ante TikTokii si jalaa nama bakka jedhaa boo. An kan namichuma kana bira maal gochan dhufee. Baay'ee atmaxxananam እኮ nuti duunees jaallabal. Digirii lama baannee teenyee sii wajjin haasa'uu keetiif alhamdulillah rakaa lama sagadiiti. Amadiin. Bar na wajjin haasa'uu qabu alas keessaa ayee taa'ee godhutti malee deebiin deebitu barate. Anna mootummaa teessoo irraa dhiisee bee bar jedha. Oh, maal taate? Teessoo irraa dhiisee deemi. Ati Yoo barbaade Abiyyi Maaliif? Oromoon Teessoo irra jaallatee keenya hin akkana barbaade Oromoon. Garaagarummaa mattaawoqiyaa kana lamaanii ati natti himnaan Dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa. birrii 5,000 ammasii erga akkaawuntii irratti. Dhaggeeffadhu. Alex, Alex, dhiifama guddaa, Alex, hin tuffatteen. Hin tuffatteen. Wallahi hin tuffatteen Ahmadiini. Mattaawoqiyaa kana lamaan Alex, mattaawoqiyaa kana lamaan. Alex, viidiyoo isaa mattaawoqaa kan deeninnatii fi mattaawoqaa kan gandaa akkamitti adda baasuu ilaalanii? Oi, Abdi, dhiisidha. Akkaawuntii kan kooti. Alex isin adaba, ana isin adaba. Akkaawuntii kan kooti, Alex. Jira, dhaggeeffadhaa. La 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 gartuudha. Meeshaa mootummaa jedhee meeshaa mootummaa jedhetu godhee Alex dhaggeeffadhaa hima. Itoophiyaa keessa taa'ee meeshaa mootummaa jedhetu godhee Itoophiyaa keessa taa'ee deeninnatii fi jaalata asitti agarsiisa. Kun hin danda'amu. Kanaafuu asitti taa'ee qabatanii qabeenya mootummaa saamee waraqaa fidee baasaa. Hattee gurguratee jechuudha. Mana ijaarratee, mana dhaqaa ijaarratee, shamarran durbummaa keessaa funaanee mana ijaarratee. Keessaa funaanee hin jiraan immoo. Waa'ee siyaasaa haasa'e. Waa'ee siyaasaa haasa'e mee. Itti dhageenyeerra. Itti dhageenyeerra. Gurgureera. Miskiina kana. Ami. Ingiliffaan si faarsa ammaan. Si. Abdi. Abdi geemii taphachuu dandeenye. Baay'ee baay'ee taphanna baay'ee. Si. Si. Isiin gaddaa. Isiin gaddaa na kolfiistan ammoo ami. ዘግተሽ ክፈች jedhime. ዘግተሽ ክፈች jedhe. ዘግተሽ ክፈሽ። Eh? ዘግተሽ ክፈሽ። ዘግተሽ ክፈች። ክፈሽ። ዘግተሽ ክፈች። ዘግተሽ Eh? ዘግተሽ ክፈሽ። ዘግተሽ ክፈች። Maal jettan godhuufi? Maali afaan biroo baasuun maali? Afaan biroo baasuun maali? Afaan sana baranne baranne, afaan kana baranne baranne. Beengadda zuuzuudhaan akkana jennee ዘግተሽ ክፈች። Barachuu laatama. ዘግተሽ ክፈች። ቶሎ በር ዝም በል ውሪ ፋራ ፋራ አይደለም። አንተ Dirqama maali? Akkana jechuudha afaan Amaariffaati. Kana nan barataara dabarsiisaa. Mee ዘግተሽ ክፈች jedhime. ዘግተሽ ክፈች hin beeku. Eh? ዘግተሽ ክፈች። Sin jaallaan beektaa, wallaahi ituma takka kana raggatu. ዘግተሽ ክፈች። Abdi, wallahi ati garaa nyaata. Abdi, Abdi, dhaggeeffadhu hima. Ati garaa keessa waa qabdu beektaa, ijoolleen Dubaay dhukkuba qaban biraa jechuudha. Kiyyaadhaa qabi. Ustaazan Zaashii Dhukkuba qabi. akkamii? Dhukkuba akkamii? HIV moo? Dhukkuba qaban. HIV. Dhukkuba qaban, dhukkuba HIV qabamanii jiran. Maaliif shamarran akka malee godhan? Shamarran baay'eedhaan dhufe, shamarran Dubaay baatanii itti galanii rakkataa kanaatu gadi ba'anii hojiidhaaf. Miidiyaan iyyee laal nama guddaa jettu iyyee laal. Akkaataa gabanii gadi waan himatan qaban. Ani gaafa Garuu akka ati na jaallatu beekaa, ameekoo akka ati na jaallatu beekaa. Maaliif anaan buqqaatota naan jette garuu ba Allah. Buqqaatota maal naan jette garuu anaan. Ati buqqaatota tun inni warra Sudaan dukkee kiyyaa jabatu jii haasaa beektaa waa'ee kan jedhee si jala bu'ame Sudaan toora baqata warra gara poolisii Sudaanitiin garaa guddifatanii nu warra makalaakiyaa warra biyya kan nu nuti qabatu beektaa. Kiraa manaa kireeffatinaa manatti kireessinaa mucaan kana dhee inni walataa waa meeqa inni makaa kursanii naan bakkee bulee. Inni bakkee bulee bakkee bulee walaa. Anaa daalacha kanaaf akkana kanaaf fuulli kee nama roondii eegaa bule fakkaatee wayine. Wallahi rifa malee godhe bar bannaaf nan haare bar makiinaa miliyoona 3 naa gorsan bitaa miliyoona 3 gorsanii akkaawuntiin irratti godhe akkan deemee jabannuuf naan haate kun mubaariki musa maayaan mubaariki musa maayaan gooti haadha Lamaanኛው abbaa ana immoo miskiinaa obboleessi kee kun jechuudha dhaggeeffadhu. Ana obboleessi kee kun sin jaalladha, I love you, ciao, bakka ba'uufani. I love you too, Abdi. Dhaggeeffadhu. Mucaattiin mucaa alkee taasisan alkee taasisan alas laa yoo jiraattu. Alex kimi Alex. Mootummaa Itoophiyaa fuula barbaada. Aleksiin mootummaa Itoophiyaa fuula barbaada. Maaliif mana shishaa bane Itoophiyaatti durbummaa shamarran keessa jiru biyya shamarran keenya biyya alabaatti godhanaa jirti. Durbummaa keessaa funaanee funaanee taa'ee caatii qabee birisitiin yeroo umurii isaa dargaggummaa Danuu fuudheettee adda mootummaa dhaabbilaatti balleessaa. Danuu funaanii? Danuu funaani. Ati. Seenaa isaa ijoollee wajjin turan ijoollee wajjin turan. Maaliif funaana gaa? Ijoollee wajjin guddisan. Funaanee funaanee biyya alabaatti erga. Mana dhagaa ijaarratee kunoo dhaggeeffatti hima. Caatii kunoo bal'aa lama guuttatee kunoo haadha isaa of bira kaa'ee taa'ee miidiyaa irraa fudhatanii galee giftii haa sappoos naa bana jedhee ijoollee kun. An giftii itti darbachuu hin dandeenye. Sababiin darbame giftii itti darbachuu hin dandeenye. Kana malee waa biraatii miti. Si galee sababiin inni argatu sa'aatii wal mana. Bakka ati mootummaatti hin ergin ishii.